Damee hojii galiin gibiraa baay'inaan irraa walitti qabamuu danda'u keessaa tokko hojii albuudaati. Gosa albuudaa irratti hundaa'uun gibirri bu'aa daldalaa, kiraa lafaa, rooyaalitii fi taaksiiwwan adda addaa albuuda irraa walitti qabamuu danda'u. Naannolee qabeenya albuudaatiin badhaadhan keessaa tokko naannoo Oromiyaati. Naannichi albuudota gatiin qaalii ta'an kanneen akka sookoo, taantalamii fi isaan ijaarsaaf oolan hedduu qaba. Godinni Gujii kanaaf fakkeenya gaarii ta'uu danda'a. Godinichi garuu galii gibiraa albuuda irraa galuu qabu akkaataa seeraan taa'een walitti qabaa hin turre. Akkuma carraa ta'ee godinni keenya albuudaan hin beekama. Haa ta'uti immoo albuudni kun carraa waan uumamaan waaqni biyya keessatti uume. Haa ta'u immoo carraa kanarratti rakkoo walxaxaati jira. Rakkoo walxaxaa tureera. Rakkoo kana qorannee adda baanyee labsii albuudaa waan wal qabatu kanarratti gahee waajjira keenyaa qindeessinee cuunfinee waajjira dhimmi ilaallatu bishaanii fi albuudaa fi enerjii godina waldaa hojii gamtaa naannoo kanatti waldaan gurmaa'ee qaamni garaagaraa hojjeta. Rakkoo naannoo kana jiru adda baanyee mana marii albuudaa godinaatti dhiyeessineerra. Manni marii albuudaallee galiin naannoo kanaa jiru karaa guutuutii akka godinaatti galaa kan jirre irratti mari'annee qaamni dhimmi ilaallatu hunda poolisii dabalatee haqaa waajjira keenya imaaxaas dabalatee teennee waliin ilaalleerra yeroo hedduu irra deddeebinee ilaalleerra. Kanarraa ka'amee rakkoon qoratame kun sadarkaa aanaalleetti manni marii albuudaa akka cimu taasifameera. Kanarraa ka'amee manni marii albuudaa kun tiimiin gadi bu'ee lafarratti aanaalee albuuda qaban kan bifa addaatti akka deeggaru karoora addaa naannoo kana baay'ee akka hojjetamu taasifameera. Haa ta'u malee jalqabbiirra jira malee galiin naannoo kana galaa jiru hin galu. Ragaaleen garaagaraa arganne akka agarsiisanitti godina Gujiitii galiin albuudaa akkaataa barbaadameen walitti qabamuu dhabuu isaatiif sababni labsiiwwanii fi qajeelfamoonni albuudaan wal qabatee bahan akkaataa barbaadameen hojiitti hiikamuu dhabuu isaaniiti. Godina Gujiitti aanaalee qabeenya albuudaatiin beekaman keessaa takka aanaa Oddoo Shaakkisooti. Abbaan taayitaa galiiwwanii aanichaa barana galii walitti qabuuf karoorfate miliyoona 49 ta'u keessaa albuudarraa miliyoona 1,500 qofa walitti qabuuf karoorfate hojjetaa jira. Waldaalee fi dhaabbilee hojii albuuda baasuu irratti bobba'an to'achuu dadhabuun galiin albuudarraa galuu qabu akka hin galleef aanichatti sababa ta'eera. Akka qajeelfamaatti labsiin ka jedhu waldaan tokko mesti fi waggaa tokko keessa odiitti ta'uu qabaa jedha. Nuti garuu akka waajjira waldaa gamtaatti bara dhengeddaa ka odiitti ta'e waldaa 10 qofa. Kana jechuun hagam kufaatii hammaataa keessa jira. Akka jirru akka galii argachaa hin jirre hin agarsiisa jechuudha. Waldaan tokko gaafa odiitti ta'e dividendiin dhufuu qaba. Dividendii fakkeenya yoo fudhanne bara kana amma waldaan hojii albuudaa keessa jira jennu 64 ga'a. Inni kun garuu isa keessaa iyyuu aktiivi ka ta'e naannoo waldaa 29 30 akkas yeroo kaa hojii seenaa yeroo kaan baha. Inni kun mataa isaa to'achuu fi rakkoo hammaataadha. Bara kana amma waldaa 64 hojii galchinee isaa odiit goonee dividendii rooyaalitii irraa to'achuu danda'u qabna jennee karoorfanne keessa haga ammaa 3tu ka odiit godhan. 3 odiit ta'e hundinuu kisaaraana. Kasaaraa dhiyeessaniiranii jechuudha odiitar keenya. Inni biraa immoo akkaataa labsiitiin waldaa to'achuu dadhabu. Kana wanni jennuufi gaafa gurmaa waldaan humnaan hojjannaa jedheeti ka gurmaa. Garuu amma ka hojjetamaa jiru maali waldaa humnaa otoo hin ta'in nama qaxareeti ka qochisiisaa jiru. Yoo nama qacaree hojjechiisu kana maali harka hagana yookiin gatiitti gurguramu gadi buusee haganaan sirraan bitaa ati hojii humnaa na hojjetta ka jedhu akka sadarkaan baasanii namni hojii humnaa dhakaa falaxamaa dhakaa san immoo harkaan daakan akka aadaa durii yookiin mooyyeen tuman. Inni kun akka malee ulfaataa fi hammaataa waan ta'eef warri abbootii waldaa turan yookiin ce'anu yookiin akkaataa qajeelfamaatiin waggaa odiitti ta'anii bu'aa mootummaa argachuu qabu argisiisne yeroo waggaa dheeraatiif achuma ka turanuu fi odiitti gochuufis irra caalaa amma akkaataa itti fedhii isaaniitti gaafatama irra caalaa.
dirqisiisanii akkaataa labsiitiin isaan bulchuu otoo hin ta'in odii takka isaan godhu lammaffaa baasii hin ta'in isaanii qabuun jira. Fakkeenyaaf nyaataaf hojii humnaatiif jedhanii yeroo odiitarri waldaa gamtaa odiiti godhu waan nyaataa gara naannoo miileenaatti maallaqa akkasii qabuuf hin jira. Akka abbaa taayitaatti galuu akka qajeelfamaatti waldaan tokko humnaa hojjedha eega jedhe kufuu danda'uu qaba baasiin kun kufaa ta'a. Sababni isaa humnaa hojjedha jedheen gurmoonne waan ta'eef isa kana to'achuu dadhabuun akka seektaroota aanaatti seektara qindoomina naannoo kanarra hojjetutti akka rakkootti nuti gamaggamnee jirru jechuudha naannoo kanarratti. Akkaataa barbaadameen gibira galii albuudaa walitti qabuuf waajjiraaleen bishaan albuudaa fi enerjii babal'ina waldaa hojii gamtaa fi abbaan taayitaa galiiwwanii qindoomanii hojjechuun dirqama ta'a. Aanaa oddoo shaakkisotti waldaaleen hojii albuudaa baasuu irratti bobba'an galii isaan irraa barbaadamu akka galchaniif waajjirri babal'ina waldaa hojii gamtaa galii argatan odiit godhee abbaa taayitaa galiiwwanii aanichaatiif dabarsaa jira. Waldaaleen kun gaaf gurmaa'an beekamtii tarsiimoo mootummaan baasanii kasaan gurmaa'anii tarii immoo waldaaleen kun gaaf gurmaa'an akkaataa labsii dambii mootummaatiin kan ijaaramanii wanta isaanirraa eegamu dirqama isaanirraa eegamu labsiidhaan wal qabatee hubannoon garaagaraa ni kennamaa fi keessattuu albuuda waldaan gurmaa'anii oomishan kanarraa galii misoomaaf ta'u isaanirraa ni argama. Galii kana akkamitti akka galchuu danda'an walumaa galatti dirqamni isaan qaban erga seeruma qabeessummaan gurmaa'aniin booda akkamitti galii kana galchuu akka danda'an hubannoon ni kennamaa fi akkasumas waajjirri kennaas waajjira abbaa taayitaa galiiwwanii wajjin ta'e galii bifa kamii akkaataa isaan galii kana galchuu danda'an maal akka isaan raawwachuu danda'an bakka tokkotti seektaroota qindoominaa wajjin taanee waajjira bishaanii fi albuudaattis waajjira galii dabalatee waajjira keenyas dabalatee bakka tokkotti hubannoo waliigalaa ni kennamaa fi sana booda oomisha kana erga oomishaniin boodatti gabaa seera qabeessatti geessanii gabaa seera qabeessatti erga geessaniin booda walumaa galatti galii naannoo kanarraa argamu bakka tokkotti ogeessa seera qabeessaa qabna keessattuu odiiti godhee waldaa kana waajjira abbaa taayitaa galiiwwaniitiin kan dabarsu abbummaadhaan seektara keenya walumaa galatti ogeessi keenya waldaaleen kun seera qabeessaan erga gurmaa'aniin booda oomisha albuudaa kan oomishu oomisha albuudaa oomishan kan ammoo gara gabaa seera qabeessatti ni geessu erga geessaniin booda dursa walumaa galatti hojiin isaanii akkaataa labsiif dambiin mana hojii kennaa jedhuun odiitiin taasifamaa jechuudha. Odiitii kun erga taasifameen booda bu'aan odiitii suni waajjira abbaa taayitaa galiiwwaniitiin ni kennama. Walumaa galatti asirraa diivendii asirraa kan miseensaaf qoodamu jira. Gibira mootummaa kan barbaachisu jira. Isa kana hunda gama kana argannaa jechuudha. Isa kana gochuuf ammoo walii galatti seektaroota qindoominaa wajjin taane waajjira bishaanii fi albuudaa waajjira abbaa taayitaa galiiwwanicha wajjin taane hojiin kun kan duraa caalaa akkamitti cimee itti deemuu kan danda'uu fi galiin sila qaama kanarraa barbaachisu akkamitti akka galuu qabu qindoominaan kan duraa caalaa bifa aadaan hojjechaa jirra jechuudha. Qaamoleen hojii albuuda baasuu irratti hirmaatan galii isaanirraa barbaadamu yeroo isaa eeganii seeraan akka galchaniif to'annoo fi hordoffii darbees deeggarsa ogummaa isaan barbaachisuu mala. Hanqina hubannootiin galiin galuu qabu akka hin hafneef isaan albuuda baasaniif barumsi kennamaa tureera. Guddina galii biyyattii kanaatiif isaan duraan yookaan fakkeenyaaf sookoo sanaayyuu irraa qannasuun jira, galmee dhoksuun jira. Kanarratti leenjii bal'aa kennee fi seeraa fi labsii fi dambii albuudaatiin lafa kametti ragaa tokko dhoksuudhaanis adabbii akka qaban oomisha sana xiqqeessuudhaan yoo fidanis qarshii 3,400 akka adabsiisu hubannaa kennee fi cimanii oomisha qulqulluu isaaniirraa hadhoksaan qanne isa qulluute galii mootummaadhaa akka dhiyeessan biittiin kunis galiidhuma isarraa arguma kanaan akka biittiin kun ittiin guddattu hubachiifnee hojii qindoominaa hojjechaa jirra. Amma maatiitti amma kororfanneerras xiqqoo bara darbee sababbiidhuma isaan ce'umsa ismool iskaliitti wal qabatee galii dhiyeessuu irratti baay'ee nu jala harcanii turanii barana hubannaa kennee fi karoorfannee nuula karoora san itti deemnee yeroodhaan gabaasa akka godhan yeroo tokko tokko kan amma oomishan kan hambisanii amma gabaan dhufutti gabaan nu jala gadi bu'u jedhanii yeroon gadi bu'uusi jira. Kanaafuu oomishan kana yeroodhaan gurguranii mootummaadhaan otoo galiin godhe yoo tursan akka seerri isaan adabsiisu hubachiifnee leenjii kennee fi oomisha argatanirra yeroodhaan akka isaan galii isaanirra eegamu mootummaa akka isaan galii gochan
kanarratti hubannoo kenneefii ittiin hojjechaa jira. Aanaa Oddoo Shaakkisootti waldaalee albuuda baasuun galii isaanirraa barbaadamu galchaa jiran keessaa tokko waldaa hojii gamtaa Abdii Guddinaati. Hojii hojjetanii bu'aa argatanirraa galii galchuu akka qaban miseensonni waldichaa hubannoo qabu. Koreen ijaarama. Koreen ijaarame sun hojii irratti hin bobba'a. Hojii irra bobba'ee hojii isarraa eegame san hojjetee hundaan ga'uudha. Hojjetee yoo bu'aa buusu waggaa lama irratti miseensaaf dividendii qooda jechaadha. Galii mootummaa galu galchee bu'aa argamerra. Kanarratti jecha duraan turre hundaawaa turre. Amma garuu hojichi hojjennu kun humna keenyaa ol ta'aa marroo deemeef waldinna gara guddataa marroo deemeef maashinoota adda addaa gaafannee hojii seemsoon gubbaa jirra. Karaa baankiin ol qabsiifnee jechaadha. Amma hojiin kan seenuu fi amma jaamura sana nu hafeera xumurreera jechaadha. Karaa baankii walii gallee jechaadha. Baankii daldala misooma baankii misoomaa na haala kanarra jira jechaadha. Albuudarraa galii akkaataa barbaadamuun walitti qabuuf rakkooleen gurmaa'insaa fi galii dhoksuun wal qabatanis akka jiran odeeffanne. Gurgurtaa raawwatame hordofuun odeeffannoo waliif dabarsuun hanqina ture furuuf hojjetamaa jira. Haalli galii waldaalee kanarraa galu gatii gurgurtaa waliigalaa isaaniirraa fakkeenya gatii giraama 100 yoo 200 yookaan 300 gara waajjira fidan ta'e gatii gurgurtaa waliigalaa isaaniirraa parsantii 8 dhoofne karaa waajjira daldalaa baankii lakkoofsa isaaniitiin herrega sana hojjennee erga gara baankichaa ergineen booda nageen waajjira yookaan baankicha qarshiisan galuu isaa itti mirkaneessanii deebisanii gara waajjiraan dhufu ani haala ulaagaa isaanii sana guutee gatii gurgurtaa waliigalaa isaaniirraa parsantii isaa hojjechiisee herrega sana gara baankicha ergeen booda guca guutee mallatteessee gara waajjira abbaa taayitaa galiiwwaniitti erga. Achiin booda isaan herrega isaanii sana kan baankii irraa gale sanaa fi kan guca gara waajjira kennaatiin guutamu sana wal bira simsiisanii nageen oomisha albuudaa kan Oromiyaa irra dhufee jira. Isarratti gatii gurgurtaa isaaniitii fi fuula kanaatti irratti hojjetamee yookaan waldaan kun oomisharraa galii mootummaa amma kana galcheera jedhanii irratti herrega isaanii sana cufaa deemus galuu isaanii mirkaneeffatan jiru. Akkatti daataa keessa galchu. Abbaan taayitaa galiiwwanii godina Gujii barana gibira galii albuudaarraa birrii miiliyoona 14 ta'uu walitti qabuuf karoorfate. Ragaalee bu'uuraa walitti qabiinsa gibira galii albuudaa milkeessuu danda'an qindeessuun mala galii karoorfame ittiin walitti qabuuf hojjetamaa jiru. Rooyaalitiin naannoo kana galuu qabu. Albuudaa Beeraawi Baankii dhiyaaturraa meeqa akka argachuu kan oomishitoota rooyaalitii persentaa meeqa akka kaffaluu qaban kun sirriitti akka galaan jira ilaalleerra. Kanarraa ka'amee wanni hojii galamee hojjetamuu jalqabame jira barana. Bifa addaatiin wanni jalqabame jira tarkaanfiin fudhatamuu jalqabame jira. Ammallee teenaa hojiin kun hojii dheedhii wanni addaa nu gaafattu. Amma godina irratti naannessitooti jiru. Waldaaleen naannessitootaa jiru. Waldaalee naannessitootaa kana adda baanyee eenyufaa baay'inni isaanii waggaa meeqa game waggaa meeqa hojjechaa turan. Kanarraa ka'e wanni isaan beeksise mallaqa meeqa sochoosu. Mallaqa sochoo kanarraa immoo gibira mootummaa meeqa kaffalaa jiru kan jedhu kun ragaa asii achi gaafannee oodiitiin itti gallee bifa haaraa wanni amma hojjechuu jalqabne jira. Haa ta'uuti immoo kan duraan hojjetame mataa isaa sababoota adda addaatiin qaamni garaagaraa itti amanuu dhabu chaalenjiin garaagaraa waan tureef naannoo kanatti olaantummaan seeraa mirkanaa'ee albuudi akka godinaatti hoogganamee faayidaa uummataati akka oolin sadarkaa bulchaa qaamni dhimmi ilaalu akka godinaatti dhimma qoranne waan ta'eef rakkoo qorannee irraa baanee ijaarsaa fi haaromsa gadi fageenyaa kana keessallee sirriitti ilaalle amma nama garaagaraatti galchine aanaalee bifa kanaan fudhatee itti galee waan hojii jalqabame jira. Kurmaana kana keessa mallattoon addaa duraan galuu jalan qabin galuu jalqabeera. Kubbaaniyyoota gugurdaa naannoo kanatti eeyyama fudhatanii socho'an akka Meedirookii, akka Tantaalem Qanxichaa, Maagniiyem Oksaayid, Seeraamik Me'ee Bokkoo lafti isaan qabatan irraa ka'ee akkasumas waldaaleen xixiqqaan iddoo garaagaraatti gurmaa'aniiran kun karaa seera qabeessa ta'e lattisaa beekamee faayidaa uummataatiif waan irra jiru xiinxalamee akka kaffaluu danda'amu itti deemuu jalqabameera. Warri kaffaluu jalqabee jira. Itti deemamaa jira jalqabbeera jira jechuu dandeenya. Garuu carraan jiru potenshaaliin jiru hanga ammaatitti karaa guutuu ta'een godina keenya keessatti
faayidaa jiru kana uummata irraa argachuu qabu kana sirriitti deemnee fayyadnee isa laalleerra. Dhaabbileenis ta'anii waldaaleen hojii albuuda baasuu irratti bobba'an seeraan beekamtii argatanii hojicha irratti akka hirmaatan yaadama. Hordoffii fi to'annoo barbaachisu godhanii galii irraa walitti qabamuu qabu galchuu dhabuun qindoomina hojii waajjiraalee bishaan albuudaa fi inarjii babal'ina waldaa hojii gamtaa fi abbaa taayitaa galiiwwanii godina haga aanaaleetti jiru laafaa ta'uu agarsiisa. Labsiiwwanii fi qajeelfamoota gibira galii albuudaa hubatanii ittiin hojjechuunis xiyyeeffannaa barbaada.